Oduu galgala kana qabnuun isinitti himaan Badrii Yusufi. Mariin araaraa waraana bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifamaa jiru ammas qalbii uummataa rarraasetuma jira. Mariin araaraa hulaan cufaadhaa waraana bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa jidduutti Taanzaaniyaa magaalaa Daar es Salaam keessatti geggeeffamaa jiru ammas hafuuran baafanne. Xumurri marii kanaa milkiidhamoo inni jiru beekamuu baatus lammiileen Oromiyaa nagayaaf dheebotan nagayaan akka xumuramu hawwii qaban ibsaa jiru. Oromoonni biyya keessaaf alaa mariin kun nagayaan akka xumuramuu fi Oromiyaaf Oromoon boqonnaa nagayatti akka ce'aniif hawwii qaban karaa marsaalee hawaasummaa isaatiin ibsataa jiru. Mariin marsaa lammaffaa kun bakka ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo zooniilee lixaa fi kibbaa qondaaltonni waraana mootummaa Itoophiyaa akkasuma immoo taajjabdoonni argamanitti Taanzaaniyaa keessatti geggeeffamaa jira. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa torban dabre kana xiyyaara fannoo diimaa idil addunyaatiin bosona Dambidolloo keessaa fudhatamee gara Taanzaaniyaa geeffame. Kun ammoo mariin kun hawaasa addunyaa biratti xiyyeeffannoo olaanaa akka argatu taasise. Ganni hedduuf addi bilisummaa Oromoo rakkoo mootummaa Itoophiyaa waliin qabaachaa ture. Qaamni sadaffaa walaba tahee bakka argamutti mariif qophii tahuu irra deddeebiin ibsaa ture. Garuu carraa waraanni bilisummaa Oromoo amma argate kanan arganne addi bilisummaa Oromoo erga bara 2019 waraanni bilisummaa Oromoo bosonatti hafee humnoota mootummaa waliin wal waraanutti seenee nageenyi Oromiyaa gara lixaaf kibbaa akka malee yaaddoo tahee jira. Lola waraana bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa jidduutti geggeeffamaa jiruun lammiileen nagaa hedduu miidhamanii jiru. Ummanni ooyiruu isaa qotatuu hanqatuu fi bu'uuraaleen misoomaa manca'uuf buufataaleen fayyaa dhiheessii qorichaa dhabuun rakkoo guddaadha Oromiyaa keessatti. Kanaaf jecha mariin araaraa waraana bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifamaa jiru nagayaan akka xumuramuuf lammiileen Oromiyaa fedhiif hawwii isaanii ibsataa kan jiraniif yoo xiqqaate waliigaltee dhukaasa dhaaburra qaamolee lameen yoo gahan lammiilee Oromiyaa ganna afran dabran kana nagayaa dhabaniif boqonnaa haaraa ta'uu mala jedhamee abdatama. Mariin kun bakka ajajaan olaanaan waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa ajajaan zoonii kibbaa Gammachuu Abbooyyee jaallan isaa waliin akkasuma bakka bu'oonni igaad biyyoota Ameerikaa, Noorweey fi Keeniyaa argamanitti geggeeffamaa jira. Erga mariin marsaa duraa xumura ji'a Ebilaa bara 2023 keessa Taanzaaniyaa odola Zaanzibaar xumuramee as inni kun isa lammaffaadha. Finxaaliyyiin biyya keessaaf alaa jibbiinsaaf garaagarummaa babal'isuu hojiilee idilee godhatanii jira mootummaan naannoo Amaaraa. Kanaaf naannoo Amaaraatti boqonnaa walitti bu'iinsaa cufuuf qaamni hundi qooda isaa akka bahu jechuun yaamicha dhiheessee jira. Mootummaan naannoo Amaaraa ibsaarra baaseen nageenyi yoon jiraanne qaamni guddinaaf misooma boruuf yaadu hin jiru jee. Dabaluunis buurri baruu kan jiraatu walitti bu'iinsan osoo hin taane nageenya irraa tahuu eeruun qaamni hundi kana hubachuun barbaachisaadha jedha. Addatti walitti bu'iinsa saba tokko jidduutti geggeeffamu keessatti mooyataaf mootamaan akka hin jirrellee hubachuun murteessaadha jedha ibsi mootummaa naannoo Amaaraa. Nageenya lallabu kun naannoon Amaaraa sababa nageenya dhabuutiin miidhama diinagdee fi hawaasummaa cimaaf saaxilamuu ibsi kun yaadachiisuun qaamoleen halkaniif guyyaa jibbiinsaaf walqoodinsa babal'isan irraa hawaasni akka if eeguu qabus hubachiisee jira. Boqonnaa walitti bu'iinsaa cufuun qaamoleen hundi qooda isaanii akka gumaachan jechuun yaamicha dhiheessee jira. Naannoon Amaaraa maadhee finxaaliyyii faannoo erga taatee bubbultee jirti. Gareen meeshaalee waraanaa hidhate kun humnoota mootummaa federaalaa fi caasaalee bulchiinsa naannoo Amaaraa irratti haleellaa irra deddeebiin raawwatee jira. Hidhattoonni warraaqsa dimokiraasii uummata gumuz yaamicha mootummaa fudhachuun hawaasatti makamuu maddeen biyya keessaa gabaasanii jiru. Hidhattoonni warraaqsa dimokiraasii uummata gumuz aanaa mandhuuraa keessa hidhannoon sosso'aa turan yaamicha nageenyaa mootummaan taasise fudhachuun hawaasatti makamuu bulchiinsi godina Matakkal ifa godhee jira. Garuu qabxiilee hidhattoonni yaamicha mootummaan araaraaf dhiheesse akka fudhatan isaan taasise wanni ibsamin jiru. Hidhattoonni warraaqsa dimokiraasii uummata gumuz amma uummatatti dabalaman kanneen achuma aanaa mandhuuraa keessa hidhannoon sosso'aa akka turan illee gabaafamee jira. Hawaasatti makamuun isaanii ammoo nagayaaf tasgabbii godinichaaf qooda olaanaa akka gumaachuu gabaafamee jira. Bulchaan godina Matakkal obbo Lammeessaa Wayyaa hidhattoota amma yaamicha araaraa fudhatanii uummatatti makaman kana mootummaan simatee akkaataa ogummaa isaaniitiin dameelee hojii keessatti ramaduuf karoora akka qabu ibsanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa rakkoo siyaasaa fi walxaxaa biyyattii keessa jiru wal duraa duuban hiikuuf ijibbaata godhuu itti fufee jira.
Wallisaa Oromoo Sa'iid Awwal mana hidhaa Khamisee keessatti dhukkubsatee akka jiru maddeen gabaasanii jiru. Gama biraatiin jaartiin isaa aadde Ikraam Abduu Sa'iid erga inni hidhamee ijoollee isaa lama waliin rakkoo keessatti argamtii jedhame. Murtii malee mana hidhaa Khamisee keessatti kan argamu wallisaa Oromoo Sa'iid Awwal yeroo ammaa dhukkubsatee jiraa jiru namoonni itti dhiheenyan beekan BBS'f yaada laatan. Wallisaan Oromoo Walloo barootaaf cunqursaa gitan qabne keessaa as bahe kun maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabda jechuun kan ganda lama dura qabamee hidhame. Godina addaa saba Oromoo Walloo magaalaa Khamisee keessatti hidhamee kan jiru wallisaan kun yeroo to'annoo jala oolfametti tumiinsa humnoota mootummaatiin dugda isarraa gaheen miidhamuu kan ibsan maddeen yeroo ammaa dhukkubni waan itti cimeef osoo yaalan argatin mana hidhaa keessatti argamaa jira jedhame. Qaaman osoo hin ta'in dhiigni isaa qorannoof gara Finfinneetti ergamee akka jirullee ibsamee jira. Wallisaan murtii malee ganda lamaa oliif mana hidhaa keessatti argamu kun himanni irratti dhihaatee murtiin arganne garuu waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabda inni jiru himata mootummaan Itoophiyaa irratti dhiheesse ta'uu maddeen gabaasanii jiru. Jaartiin isaa aadde Ikraam Abduu Sa'iid ammoo ganda lameen dabreen kana gargaarsa namaa malee ijoollee wallisaa Sa'iid lama waliin rakkataa akka jirtuu fi kiraa manallee dhabdee akka jirtu maddeen gabaasanii jiru. Kana malees isa waliin mana hidhaa keessatti kan argamu barreessaa kitaaba mata duree hiree jiru namni Oromticha Dagalee Kumii jedhamu mana hidhaa magaalaa Khamisee keessatti ijji isaa dhukkubsatee akka jiruu fi wal'aansallee argatee akka hin jirre gabaafamee jira. Oduu biyya alaa keessaa immoo biyyoonni Arabaa fi Muslimaa haleellaa Israa'el uummata Falasxiin Gaazaa irratti adeemsisaa jirtu gamtaan balaaleffatanii jiru. Pireezidaantiin Iraan Ibraahim Ra'eesii ammoo Israa'el garee shororkeessaa jedhamtee akka labsamtu gaafatanii jiru. Gurmuun dureewwan biyyoota Arabaa Su'uudii Arabiyaa keessatti marii godhatan irratti haleellaa Israa'el Gaazaa irratti adeemsisaa jirtu cimsanii gamtaan balaaleffatanii jiru. Ilmi mootii Su'uudii Arabiyaa Muhammad bin Salmaan Israa'el yakka uummata Falasxiin irratti raawwataa jirtuuf itti gaafatamtuudha yoo jedhan mootiin Joordaan lolli fokkataan kun hatattamaan dhaabbatuu qaba jechuun gaafatanii jiru. Pireezidaantiin Falasxiinota Muhammad Abbaas ammoo yakka duguuggaa sanyiitu nurratti raawwatee jechuun dureewwan biyyoota Arabaa fi hawaasa addunyaatti himatanii jiru. Pireezidaantiin Iraan Ibraahim Ra'eesii ammoo dubbii Israa'el rifachiistu dubbatanii jiru. Akka pireezidaantii Ibraahim jedhanitti waraanni Israa'el garee shororkeessaa jedhamee haa yaamamu. Aljeeriyaan ammoo biyyoonni Arabaa fi kaanis hariiroo Israa'el waliin qaban addaan haa kutan jechuun yaada dhiheessitee jirti. Geggeessitoonni biyyoota Arabaa marii Su'uudii Arabiyaatti adeemsifameen booda ibsa waloo baasan keessatti tarkaanfiin lammiilee nagaa kuma hedduu lubbuu galaafatu Israa'el adeemsisaa jirtu hatattamaan dhaabbatuu qaba jechuunis balaaleffatanii jiru. Dhukaasni hatattamaa akka dhaabbatu yaamicha godhanii jiru. Kana malees Israa'el lafa Falasxiinotaa humnaan qabatte keessaa hatattamaan akka baatu gaafatee jira. Gumiin kun magaalaan Gaazaa gara kibbaa bakka takkitti duraan hanga tokko nageenya qabdu jedhamee himama. Garuu haleellaan kutaalee magaalaa Khaanitti eegale achitti eegaluun miidhaa hamaaf Falasxiinota saaxilee jira. Pireezidaantiin Faraansi Imaanuweel Makroon ammoo Israa'el haleellaa daa'immaniif dubartoota lubbuu galaafataa jiru hatattamaan dhaabuu qabdi jechuun tibbana gaafatanii jiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ammoo hospitaalli guddichi Shifaa jedhamu Gaazaa keessatti argamu ifaa bishaaniif nyaata akkasuma qorichan qabu jechuun haalli Gaazaa keessaa daran yaaddessaa tahuu akeekkachiisee jira. Jaakketaan wallisaa Ameerikaa beekamaa du'aan boqate Maayikil Jaaksan caalbaasii doolaara 306,000tti gurguramuu maddeen gabaasanii jiru. Jaakketaan wallisaa jaalatamaaf beekamaa ture Maayikil Jaaksan bara 1980moota keessa uffatee beeksisa Peepsii irratti hirmaatee ture. Erga inni du'ee ganna 14 booda gatii olaanaatti caalbaasiif dhihaate. Gama biraatiin waltajjuma tanarratti faayini rifeensa wallistuu lammii Ingiliz Eemii Waayinhaawus caalbaasiif dhihaate doolaara 22,900tti gurguramuu maddeen gabaasanii jiru. Maayikal Jaaksan wallisaa beekamaa Ameerikaaf sadarkaa idil addunyaatti dorgomaan qabne garuu waxabajjii 25 bara 2009 Ameerikaa Los Angeles Kalifoorniyaatti umrii isaa ganna 50tti du'aan boqate.